Nagaan gooftaa keenya Yesuus bakkuma isin jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u jechuun jaalladhaa. Akkam jirtu maatii Waaqayyoo. Yeroo kana immoo sagaleen walii wajjiniin qayyabannu waa'ee durboota 10 kan jedhu ta'a. Duraan dursinee Waaqayyo karaa hafuura isaa qulqulluu akka dubbii dhoksaa isaatiin nuuf ibsuuf kadhataan gara teessoo isaatti dhiyaanna. Galata siif dhiyeessin abbaa keenyaa, jaalala keessa dinqisiisaadhaaf, gargaarsa keetiif, eegumsa abbummaa kee hundumaatiif si galatoomfanna. Yeroo kana immoo waa'ee deebi'oo dhufu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii wajjin wal qabsiisee shaakala durboonni 10 qabaatan sana dhoksaa dubbii keetii akka ati karaa hafuura kee qulqulluu ibsitee nu barsiistu adaraa si gaafanna. Buloota ergaa kana dhaggeeffatan hundumaa hafuura kee qulqulluudhaan akka isaan guutu, mootummaa keetiif hojii isaan qopheessu akka isaan hojjetan akka gargaartu adaraa siin jedha. Jaalalli kee nuuf raawwatu. Maqaa gooftaa keenya Yesuusiin si kadhannaa. Ameen. Wangeela Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 1 kaasnee waa'ee shaakala durboota 10tu jira. Isaan 10 kuni shaakala sabni Waaqayyoo utuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebi'een dhufin fuuldura qabaatan kan argisiisu yommuu ta'u, lakkoofsa 1 kaasee akkana kan jedhutu jira. Yesuus yemmus mootummaan Waaqaa durboota 10 warra ibsaa isaanii fudhatanii dhirsa misirroo simuudhaaf ba'an fakkaata. Durboota sana keessaa 5 gowwoota turanii, 5 immoo abshaalota turanii. Warri gowwoonni ibsaa isaanii fudhatanii malee cuunfaa ejersaa isa ibsaatti naqan hin fudhanne. Warri abshaalonni ibsaa isaanii wajjin cuunfaa ejersaa qodaatti fudhatanii. Dhirsi misirroo galuu turraan hundumti isaanii muganii rafanii jedha. Ibsaa qabu. Ibsaa isaanii duukaa immoo cuunfaa isaan barbaachise. Egaa ijoolleen durbaa kun 10 hundumti isaanii akka waliigalaatti immoo ibsaa qabuudha. Ibsaan akka sagalee Waaqayyootti maal bakka bu'aa? Faarsaa Daawit 119:5 irraa dubbiin kee miilla kootiif ibsaadha, daandii koo irrattis in ifaa jedha. Kanaafuu ibsaa isaan qabatanii ba'anii dubbii wangeelaatii jechuudha. Sagalee Waaqayyoo bakka bu'a. Hundumti isaanii sagalee Waaqayyootti warra amanan, saba warra maqaa Waaqayyoo waammatan, maqaa isaatti waamaman kan bakka bu'u yeroo ta'u, garuu garaagarummaa qabu. Walakkaan isaanii duukaa cuunfaa ejersaatti isa fakkeeffame hafuura qulqulluu kan qaban yeroo ta'u, akkasumas immoo shaakala amantii kan qaban yeroo ta'u, warri kan biroon garuu macaafa qulqulluu dubbii sagalee Waaqayyoo kana dhaga'ani malee shaakala hafuuraa akkasumas gargaarsa hafuura qulqulluu of duukaadhaa hin qabani. Garuu hundumti isaanii dhirsi misirroo sun dhufuu turraan muganii rafaniidha. Hunduma isaaniitu rafe. Warra abshaalonni hin rafin hafan hin jedhu. Hunduma isaaniitu wal duukaa rafee jedha. Sababiin isaa maaliif? Yeroo turtii wayii Waaqayyo eeyyame. Yerootti amalli namootaa ilaalamu. Turtiin yoomiyyuu taanaan yeroo qormaataati. Wangeelli Maatiyos boqonnaa 25 keessumaa waa'een durboota 10 shaakala waldaa 6ffaa yookiin immoo seenaa waldaa Filaadelfiyaa mul'ata Yohaannis keessatti barreeffame. Warra sochii miilee raawwataa sana kan bakka bu'u yoo ta'e iyyuu, garuu immoo bara xumuraa kana saba Waaqayyo warra deebi'ee dhufuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos eeggachaa jiranis kan ibsuudha. Haa ta'u malee bara 1844 sana yeroo miileraawonni yookiin immoo seenaa waldaa Filaadelfiyaa sana keessa sabni Waaqayyo warri turan Yesuus 1844 irratti deebi'ee dhufa jedhan yeroo isaan labsaa turan sana jalqabatti shallaggiin isaa kaa'atanii turan
ergasii booddee immoo isa xumuraasa sirrii irratti yeroo isaan itti ga'an gidduu yerootu ture. Yeroo tutturtii kan jedhamu sana jechuudha. Hundumti isaanii yeroo isaan muganitti jechuudha. Garuu waamichi isaaniif ta'e guyyaan inni sirriin isa kanaadha. Onkoloolessa 22/1844 deebi'ee dhufu kan jedhamu ergaa halkan walakkaa kan jedhame ergaa labsanii turani. Haa ta'u malee shaakala kanarratti nuunis akkamittiin nu ilaallata? Lakkoofsa 6 halkan walakkaa moo'edha. Sagalee guddisee dhirsi misirroo kunooti isa simuudhaaf ba'a jedhutu dhaga'ameedha. Garuu halkan walakkaadha. Yeroo mijanne, yeroo rakkisaa jechuudha. Maaliif halkan walakkaa ta'e obboloota ko? Har'a waa'een halkan walakkaa sun anaaf siniin maal ilaallata? Macaafa raajicha Isaayyaas boqonnaa 60 tokko kaasee akkana jedha. Ifni kee dhufeera, ulfinni Waaqayyoo siif ba'eera. Kanaafis ka'ii ibsi. Kunoo dukkanni lafatti in uwwisa. Dukkanni limixiinis saba lafarraa in dhoksa. Siif garuu ifni Waaqayyoo in ba'a. Ulfinni isaas sirratti in argameedha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Yooma dukkanni limixiin dukkanni biyya lafaa kan marsu ta'eyyuu garuu saba Waaqayyooti warra dhugaatti jiraniif ifatu ba'aa jedha Waaqayyo. Har'a sababa barumsa dogongoraarraan kan ka'e sammuun namootaa dukkanaa'ee namoonni gatantaraa jiru. Akka nama machaa'e jechuudha. Barumsa raajota sobduu, barumsa paastoroota dogongora barsiisanii, barumsa nama macheessu, barumsa sammuu namaa asiif achi rukutu joonjeessurraan kan ka'e har'a dukkanni sammuu namootaa qabatee jira. Waa'ee dukkana kanaatiin inni dubbataa jiru. Ifa aduu kanatu badee dukkanatu dhufaa jedhaa jira miti kun. Dukkanni dhuguma hin dhufa. Dukkanni guyyaayyuu hin dhufa. Garuu inni asirratti barreeffame kun dukkanaa'ummaa hafuuraati obboloota kan jaallatamtan. Keessumaa shaakala durboota 10 kana keessatti halkan walakkaa immoo sagalee guddisee dhirsi misirroo kunooti isa simuudhaaf ba'a jedhutu dhaga'ameedha. Har'a yerootti namoonni walaallammiidhaan qabamanii waa'ee deebi'ee dhufuu Yesuusiyyuu dagatanii hiikkaa adda addaatti laatan keessa geenyeerra har'a. Namoonni barumsa dogongoraa adda addaa barsiisu. Garii eeganiitu abdii kutatanii immoo ture waan ta'eef lakki dhoksaatti ol butamuudha ta'inna waa'een dhufaatiisaa yookaan immoo dagatame ta'a. Waan jedhu hiikka adda addaatti laachuu jalqabaniiru. Garuu xumurarrattiidha. Halkan walakkaa yerootti biyyi lafaa waa'ee deebi'ee dhufuusaa iyyuu dagattee hundumtinuu inni daldalus daldalasaa hundumtinuu hojii isaanii duwwaarratti xiyyeeffatanii waa'ee abdii deebi'ee dhufuusaa hirraanfatanitti kunooti misirtichi ba'aa isa simuudhaaf kan jedhu sagaleetu dhaga'ama. Yemmus durboonni sun hundinuu ka'anii ibsaa isaanii tottolfatanii warri gowwoonni warra abshaalotaan ibsaan keenya dhaamuuf jedha. Cuunfaa ejersaa keessanirraa waanuuf kennaa ittiin jedhani. Warri abshaalonni garuu deebisanii warra gurguran bira dhaqaatii bitadhaa malee innoo nuufis isiniifis hin ga'u jedhaniin. Yeroo isaan bitachuu dhaqanittis dhirsi misirroo hin dhufe. Warri qophaa'an isaa wajjin mana cidhichaatti ol galanii balballis in cufame. Obboloota kan jaallatamtan seenaan kun shaakalli kun shaakala waldaa Waaqayyoo saba Waaqayyoo har'a biyya lafaarra jiraatan kan mul'isuudha. Garuu shaakala hafuuraa amantiitti jiraachuu kan argisiisuudha. Cuunfaan ejersaa suni Zakkaariyaas keessatti akkuma ibsame hafuura qulqulluu kan bakka bu'u yeroo ta'u gargaarsa hafuura qulqulluutiin amantiitti guddachuu, abboomamuutti guddachuu kan argisiisuudha. Halkan walakkaa jechuun yeroo mijanneedha. Yeroo mijanne sana keessa amantii dhaabbatu qabaachuudhaaf dursanii yoo shaakalan qaban ta'e beela obsuu, hidhamuu, arrabsamuu, rukutamuu, dhiphina adda addaa obsuu akkamittiin danda'ama? Namoonni har'a
yooma gaaffii gaafataman illee gaaffii sana deebisuu hin danda'an dhaqeen luba keenyan gaafadha. Raajii abaluun gaafadha. Namatti bilbilanii gaafatu ofii isaaniiti macaafa qulqulluu qayyabatanii shaakala dhuunfaa isaanii hin qabanii. Amantiin isaanii namarratti hirkateetu socho'a. Garuu Waaqayyo kan inni ibsaa kana nuuf kenneef akka nuyi qayyabannee ibsaa miilla keenya ifa jireenya keenya godhannuuf ture. Yooma eessatti gaafatamnillee deebii deebisuu akka dandeenyuuf turre har'a nama meeqatu qayyabatare. Waaqayyo galataa argatu barreeffama hundumaatiin karaa bilbilaas karaa barbaanni macaafa qulqulluu keenya argachuu dandeenya har'a. Garuu nama meeqatutti maa'ii ba'ee fayyadama ibsaa kana. Akkuma dhaga'an immoo akkuma dubbifnu immoo kan itti jiraannu shaakala dhuunfaa kan godhannu ee'uudha. Xumurarratti amma akkuma argine jarri warri gowwoonni maal jedhani? Ibsaa keessan irraa nuuf kennaa maaloo jennaan warri suni lamaan keenyaniif yoo ga'uu didiyoo nuufis isiniifis yoo ga'uu didiyoo jedhanii deebisaniifidha. Amantii shaakala amantii waliif ergisuu kan hin danda'amne kan nuuf ibsu kutaa dhabboloota kan jaallatamtan dhaqaatii bitadhaa lamaan keenyaaf hin ga'u. Yeroo isaan bitachuu dhaqanittis dhirsi misirroon dhufe warri qophaa'an isaa wajjin mana cirichaatti ol galanii jedha. Balballi isin cufameedha. Warri qophaa'an jechuun shaakala dhuunfaa isaanii kan qaban. Har'a labsii humti dilbataa bor yoo labsame namoonni baay'een labsii dilbataarra qabxii isaanii kaa'atanii eeggataa jiru. Gaafa labsiin dilbataa labsamuun deebi'anoo yeroo wanti akkasii ta'uun deebi'a jedhaniitu beellamataniitu amantii akkasittiin beellamataniitu eeggachuu barbaadu. Har'a shaakalli isaan jiru taanaan gaafa sanatti amittiin rakkina mudatu sana kee turuun hin danda'ama. Akkuma Yihuudaan utuu of sossobuu utuu of goyyoomsu xumura irratti illee gooftaa isaa gurguratee qarshii argachuudhaaf yaalii godhu. An qarshii koo diraamaa xabadheetan argadha. Innoo waan ajaa'ibaa hojjeteetu harka warra Yihuudootaa harkaan miliqa. Innoo hin qabamu jedheetu akkasittiin bu'aa isaa argachuudhaaf hojii isaa hojjechaa ture Yihuudaan. Haa ta'u malee diraamaan inni taphataa ture sun diraamaa xumuraa akka ta'e hin beekne ture. Kiyyoodhaan qabame. Booda yoonumallee birrii sana fidee ani dhiiga qulqullaa dabarsee kennuu kootiif gaabbeera jedhellee qalbii jijjiirrannaa sirrii hin turre. Qalbii jijjiirrannaan sun firdii fuulduraa isa eeggatu sodaateetu akkas jedhaa ture waan ta'eef qalbii jijjiirrannaan isaaf fudhataman arganne. Maaliif? Guilty conscience waan jedhamutu jira. Sammuutu nama himata. Kaleessa utuu yeroo qabu dhugaatti hin jiraanne waan ta'eef dhugaatti hin deddeebine yoo ta'e waan ta'eef akkamittiin isa darbe immoo waaqonaa dhiiseeraa laata kan jedhuun jeeqamuudhaanitu abdii kutannaa kee lixee dhaqee of fudhee of ajjeese jechuudha. Namoonni har'a yeroo isaaniitti hin fayyadamne akka kana ta'u jechuudha. Walirraa ergifachuun hin danda'amu amantii. Shaakala amantii jechuudha. Cuunfaan ejersaa sun baay'ee murteessaadha. Namni hundumtuu dhuunfaa isaatti shaakala amantii abboomamuutti guddachuu waaqayyotti guddachuu kan argisiisu jechuudha. Haa ta'u malee deebi'ee dhufuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ilaalchise. Phexros lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 9 irraa akkana jedha. Gooftaan wanta abdachiise raawwachuudhaaf hin seesu. Akka namoonni tokko seesuutti isa lakkaa'an miti. Inni namoonni hundinuu yaada garaa isaanii akka geddaratan malee garri tokko iyyuu akka badan waan hin barbaanneef obsaan isiniif hin danda'aadha. Gooftaan immoo abdii abdachiise in raawwata. Inni yeroo dhiyootti raawwata. Garuu namoota qophaa'antu fayyadamoo ta'u carraa sanatti obboloota. Kanaaf seenaan durboota 10 sun anaaf isiniin ilaallata. Macaafa qulqulluu harkaa qabaachuu dandeenya. Garuu dubbisuutu nurra jiraata. Dubbisuu duwwaa mootuu hin ta'in dhugaa dhageenya sanatti guddachuu yaa gooftaa jechuun nama hin baasu. Sababiin isaa warri gowwoonni sun booda dhufanii yaa gooftaa maqaa isaa ammaa beeku nuu bani jennaan isin hin beeku raawwadhee jedhe. Kanaaf xumura irratti maal nuun jedha wangeelli Maatewos boqonnaan 25 lakkoofsa 13 irraa egaa guyyicha yerichas hin beektaniiti dammaqaa jedhe. Nus hin beekne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dhiyootti dhufa. Shaakala qabnaa laata? Bor labsiin wayii yoo ba'e dhuguma qalbii jijjiirrannaan keenya fuula isaa duratti kan fudhatama qabaatu ta'uu danda'a laata? Har'a shaakala sana keessa seenuu akka dandeenyu
Gooftaan nu haa gargaaru. Gaaffiif yaada qabaattan immoo nuuf kaa'a. Waan dhaggeeffattaniif eebbifamaa.